dhalattoonni Oromoo Ameerikaa bulchiinsa Kaalifoorniyaa magaalaa Los Angeles jiraatan irreecha kabajanii jiru. dhalattoonni Oromoo Equatorial Guinea jiraatan ayyaana irreechaa kabajanii jiru. irreechi malkaa hoolotaa irreeffatame. haleellaan hidhattoonni finxaaliyyii faannoo masjiida irratti raawwatan dallansuu guddaa uume. Pirezidaantiin Itoophiyaa Ambaasaddar Taayyee Asqasillaasee Itoophiyaan karaa marii fi dippiloomaasiin mirga ulaa galaanaa argachuu ishee mirkaneeffachuu qabdi jedhan. Safaricom Itoophiyaa bara baajataa 2024 doolaara Ameerikaa miiliyoona 300 fi miiliyoona 25 kasaaree jedhame. Mariin nagaa guyyaa duraa Israa'elii fi Hamaas jidduu biyya Misraatti taa'amee abdii uumuun goolabame. Akkam jirtu daawwattoota OMN kabajamoo kun hangafoota oduuti ammoo oduu bal'innaan. Miidiyaa sabaa cunqurfamaa OMN abdiin uummataa suuma. Tumsi hundeeffama isaarraa kaasee hanga ammaa OMN'if gootan OMN waggoota 11 darbaniif walirraa osoo hin kunne akka sagalee uummataa ta'uu dandeessisee jira. Har'as akkuma kaleessaa wabiin OMN isinuma. YouTube OMN subscribe, share, like, comment gochuun qabiyyeewwan keenya namoota hedduu bira akka dhaqqaban godha. Mallattoo bilbilaa cuqaasuunis qabiyyeewwan keenya battala tamsa'anitti akka yaadachisni isin dhaqqabu tolcha. Mallattoo subscribe jettu cinaa kan jirtu join kan jettu cuqaasuudhaan karaa YouTube keenya OMN mallaqaan deeggaraa miseensas ta'a. Doolaara takka tuqaa 5 irraa eegaluun hanga fedha keessanii super chaatii fi stiikaroota bitaa sagalee ummata keessanii ta'a. Tumsi keessan hiree OMN kan murteessuu fi wabii fi hamilee ummata keessan dheebuu miidiyaa qabu ta'uu hin dagatina. OMN dhugaa ummataa karaa dhugaati. dhalattoonni Oromoo Ameerikaa bulchiinsa Kaalifoorniyaa magaalaa Los Angeles jiraatan irreecha kabajanii jiru. dhalattoonni Oromoo uffannaa aadaatiin miidhaganii ayyaanicha kan kabajanii. aadaa, duudhaa fi eenyummaa Oromoo dhalootaa dhalootatti dabarsuun dhimma murteessaa ta'us himaniitii jiru. haaluma wal fakkaatuun dhalattoonni Oromoo Equatorial Guinea jiraatan ayyaana irreechaa kabajanii jiru. dhalattoonni Oromoo biyya sana jiraatan malkatti bahanii irreecha kabajanii. Oromoon bakka jirutti eenyummaa aadaa fi duudhaa isaa cimsuu akka qabu himaniitii jiru. dhalattoonni Oromoo biyyoota garagaraa jiraannu ambaasaddara aadaa, duudhaa, afaaniif eenyummaa akkasumas seenaa Oromooti jedhan. duudhaa fi aadaan Oromoo barootaaf cunqursaa jala ture, cunqursaa dandamatee deebi'ee dagaaguu isaatti gammachuu qabaachuus dhalattoonni Oromoo Equatorial Guinea jiraatan himaniitii jiru. irreechi malkaa hoolotaatti irreeffatame. irreecha baranaa malkaa hoolotaa kanarratti abbootiin gadaa, hawwan siinqee, dargaggoonni akkasumas kutaaleen hawaasaa garagaraa hedduminaan hirmaachuun karaa aadaa fi duudhaa isaa eegeen irreeffatameetii jira. haleellaan hidhattoonni finxaaliyyii faannoo masjiida irratti raawwatan dallansuu guddaa uume. hidhattoonni finxaaliyyii faannoo naannoo Amaaraa godina Walloo Kibbaa Booranaa magaalaa Makaana Salaametti haleellaa masjiida irratti raawwataniin imaama masjiidichaa dabalatee namoonni 5 lubbuun isaanii darbe. haleellicha booddee hawaasni muslimaa dallansuu isaa dhageesseetii jira. magaalaa Makaana Salaametti uummanni addabaabayii bahee faannoo cimsee balaaleffateetii jira. Allah
ፕሬዝዳንቲን ኢትዮጵያ አምባሳደር ታዬ አጽቀሥላሴ